Ajjechaa Aboobattee irratti qorannoon guutuu ta'e akka gaggeeffamu USA'n gaafatte. Ministeera Haajaa Alaa USA'tti Waajjirri Dhimmoota Afrikaa ajjechaa Aboobattee Urgeessaa irratti qorannoon guutuu ta'e akka gaggeeffamu waamicha Koomishinii Mirgoota Namoomaa Itiyoophiyaan taasisee akka deeggaru hime. Haqaa fi gaafatamummaa mirkaneessuun maraamartoo badiisaa cabsuuf murteessaadha jedha ibsi gabaasa waajjirichaan ba'e. Waajjirichi maxxansa Koomishinarri Koomishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa Daani'el Baqqalaa Tiwiitarii gubbaatti maxxansan qooda. Daani'el ibsa baasan keessatti qorannoo saffisaa, walaba fi guutuu ta'e mootummaa naannoo Oromiyaa fi aangawoota mootummaa federaalaan gaggeeffamee yakkitootni seeratti dhiyaachuu qabu jedhan. Qondaalli siyaasaa dhaabaa Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Battee Urgeessaa qaamolee nageenyaa Finfinneetti hidhamanii wabii birrii 100,000 erga gadhiifamanii ji'a tokko booda kibxata galgala magaalaa Maqiitti ajjeefamanii argaman. Ajjeefamuun nama siyaasaa qabsoo karaa nagaatti amanan kanaa biyya ajjeechaan namoota maqaa qabanii irra deddeebiin itti dhaga'amu kana rifaasiseera. Dhaabbanni mirga namoomaaf falmu Human Rights Watch karaa daayirektarii isaa damee gaanfa Afrikaa Latiishaa Abaadeer ibsa gabaabaa baaseen ajjeechaan Obbo Battee irratti raawwate qorannoo amanaa barbaada jedhee jira. Ajjeechaa kanaan walqabatee dura ta'an koree hariiroo alaa seeneetii Ameerikaa Ben Kaardiin ibsa baasaniin hooggansi ABO Obbo Battee Urgeessaa ajjeefamuun rifaasisaa kan nama aarsudha jedhani. Aangawoonni mootummaa Itoophiyaa ajjeechaa Obbo Battee qaama idil addunyaa walabaaf amanamaa ta'e akka qoratamu akka eeyyaman jabeessinee gaafanna jedha ibsi Ben baasan. Ajjeechaa seeraan alaa iraarsuu fi dararaan sababa siyaasaan qaqqabu Oromiyaa keessatti baratamaa ta'eera. Bulchiinsaa fi dhaabbilee siyaasaa, miidiyaa fi mormitoota irratti Oromiyaatti qofa osoo hin taane guutuu biyyattii keessatti tarkaanfii fudhachaa jiruun tasgabbii dhabuu babal'ataa jiruuf gahee ba'aa jira. Qaamoleen yakkoota kana raawwatan saaxilamanii gaafatamummaan irratti mirkaneeffamuuf yeroon isaa qaata gahee jedhan qondaalli kun. Mootummaan Ameerikaa rakkoon siyaasaa waboo fi mootummaa federaalaa gidduu jiru akka furamu gahee jaarsummaa ba'aa jirti. Marii marsaa lamaan Taanzaaniyaatti hoogganoota lameen gidduu godhames akka milkaa'u hojjetaa jira. Ajjeefamuu Obbo Battee Urgeessaa ilaalchisuun namoonni jaarmiyaaleen waan jechaa jiran. Qondaalli siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo ABO Obbo Battee Urgeessaa qe'eetti dhalatan magaalaa Maqiitti ajjeefamaniin reeffi isaanii argamuu namoonni isaanitti dhiyaatan dubbatani. Hiriyaa dhiyoo Obbo Battee namni ta'anii fi kan maqaan isaanii nageenyaaf jecha akka hin eeramne gaafatan tokko akka dubbatanitti Obbo Batteen kan ajjeefaman wiixata eebila 9/2024 halkan waarii naannoo Oromiyaa godina Shawaa Bahaatti kan argamtu magaalaa Maqii keessadha. Ajjeefamuu qondaala ABO kana hordofee jaarmiyaalee fi namoonni hedduun garmalee rifaatuu seenuu miidiyaa hawaasaa irratti ibsaa jiru. Feesbuukii irrattis namoonni hedduun suuraa Obbo Battee Urgeessaa piroofaayilii isaanii godhachuun gadda isaanii ibsachaa jiru. ABO fi KFO'n maal jedhan? Ajjechaa gara jabinaan miseensaa fi qondaala isaanii irratti raawwatameen gadda guddaa keessa galuu kan ibsee Adda Bilisummaa Oromoo ajjechaan murtii seera qabeessa malee qaroo Oromoo warra siyaasaa fi aadaa isaaniitiin dadammaqanii ijataan irratti raawwatamuu gocha tooftaa fi itti gaafatamummaa tokko malee Oromoo callisiisuudhaaf baroota dheeraadhaafis ta'aa turanidha jedhe. ABO'n ibsa ajjeefamuu qondaalaa isaa kana ilaalchisuun baaseen ajjechaa artistii kabajamaaf jaallatamaa qaroo Oromoo Hacaaluu Hundeessaa ammallee akka haaraatti osoo yaadachaa jirru ammas akka sabaatti du'a gaddisiisaa lubbuu Oromoo dubbii beekuu kutataa fi goota dhabnee jedhee jira. Haalli akka sabaatti keessa jirru hunda keenyaaf rakkisaa ta'us ABO'n ajjechaa kanarratti qorannoo dabalataanii gaggeessa kan jedhe ibsi kun jaarmiyaaleen mirgoota namoomaa qorannoo walaabaaf haqa qabeessaa akka taasisaniifis waamicha dhiyeessee jira. Battee qaama isaa malee fedhii isaa fi kaayyoo uummataa inni dhaabbateef gonkumaa ajjeesuu hin danda'amu. Koongireensiin Federaalawaa Oromoo ibsa ajjeefamuu Obbo Battee Urgeessaa ilaalchisuun baaseen gadda guddaa itti dhaga'ame ibsuun cimsee balaaleffatee jira. Battee Urgeessaa bilisummaa uummata Oromootiif akka dubbate hidhamee jiruu fi jireenyi isaa akka burjaajee qaamni isaa akka miidhameef ni beekama. Fedhii uummata Oromoo fiixaan baasuuf jedhee waan hin ta'in akka hin jirre dhiyootti beekna. Urgeessaa namni guutuu jedhamu tokko uummatisaaf kan ta'u irraa eegamu hundumaa kan raawwatedha. Dhaloota itti aanuufis fakkeenya guddaa ta'ee argameera jedha ibsi KFO kun. Diinota uummata Oromoo dhaabbilee uummata Oromoo akka waldaa Maccaaf Tuulamaa diiganiiru kan jedhe KFO'n dhaaba siyaasaa adda duree ta'ee akka ABO irratti duulaniiru. Qabsaa'ota akka Battee Urgeessaa ajjeesaniiru.
Haa ta'u malee qabsaa'otaaf fedhii uummataa duubatti deebisuu hin danda'anillee jedhee jira. Koomishinii Mirga Namummaa Itoophiyaa. Koomishinarri olaanaa Koomishinii Mirga Namummaa Itoophiyaa Daani'el Baqqalaa toora Tiwiitarii yookaan X kan duraan Tiwiitara jedhamu gubbaatti ibsa gabaabaa baasaniin ajjechaa kanarratti qorannoon walabaa akka gaggeeffamuuf waamicha godhanii jiru. Qorannoon saffisaa walabaa fi guutuu ta'e akka Oromiyaatti naannoo Oromiyaa aangawoota mootummaa federaalaan gaggeeffamee warri akka kana raawwatan seeratti dhiyaachuu qabu jedhan. Harkumaa akkamtuu Battee Urgeessaatti jabaate. Namni siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed ajjeefamuu obbo Battee Urgeessaa ilaalchisuun gadda itti dhaga'ame fuula feesbuukii isaa irratti barreessee jira. Obbo Jawaar akkas jechuun gaaffii irratti gaaffiin jalqabuun yoomirraa kaasee Battee akka beekuu fi nama akkamii akka ta'e ibsa. Harkumaa akkamiitu Battee Urgeessaatti jabaate halkan walakkaa hirribaa kaasee rashan. Akkamiin namni Battee beeku garaa jabaatee ija isaa ilaalaa arraba qawwee harkisuu danda'e laata? Jarana kun maaluma jedhama amma? Battee yoo xinnaatee bara 2015 irraa kaaseen beeka. Jennoo siyaasaa cimaa qabaatus namas ta'ee murna kamiifuu nama hamtuu yaadu hin turre. Hagayyaa 2016 gaafa hiriira guddichaa qabamee akka malee reebamee du'ee jedhamee gatamee yeroo dheeraaf hospitaala ture. Sanaa asis yeroo garaagaraa hidhamuun daraaraa hamaan irra ga'us nama haaloo qabate hin turre Batteedhaaf kun hin malle. Amanuu hin dandeenye. Namoota ajjeefamuu siyaasaa Battee Urgeessaa ilaalchisuun gadda isaanii fuula miidiyaa hawaasaa irratti ibsachaa jiran keessaa baay'een isaanii amanuu hin dandeenye jedhu. Warra naasuun waan jedhan wallaalee jedhan keessa tokko Habtaamuu Lammuuti. Baay'ee nama gaddisiisaa amanuun ni ulfaataa jedhe fuula feesbuukii isaa irratti. Gaazexeessaa Habtaamuu Tasfaayee immoo akkas jechuun barreesse. Waan jedhu hin beeku. Waanan jedhus akkatan jedhu hin beeku. Garuu goonni tokko irraa ajjeefamee jira. Battee Urgeessaa qe'ee abbaa isaa maqeetti galaafataniiru. Ammaaf hammanuman jedha. Lubbuun kee haa jannatu. Akka mataa ol qabattee saba keetiif mormiteetti si galaafatan. Ati gootota Oromootti makamteetta. Nuyi warra jiraatti du'eef mootii jedhe. Hayyuun siyaasaa fi seeraa Dr. Tsaggaayee Raggaasaa Araarsaa immoo halkan rasaasaa 6 ajjeesanii reeffa isaa akka kosiitti lafarratti kan gatan maal buufachuuf jechuun gaafata. Eenyumtillee ajjechaa isaa irraa buufachuu hin danda'u jechuun Battee Urgeessaa ajjeesuun siyaasa karaa nagaa uffachuun hin danda'amu jechuun mootummaatti quba qabaayyuun kun. Qondaalli Koongireesii Federaalawaa Oromoo Kaafaa obbo Sultaan Qaasim guyyaa gammachuutiin gadda dhagahannee jedha. Biyya Itoophiyaa jedhamtu kanatti namni sabaaf dubbatu tokkoyyuu wabii hin qabu. Har'a jaal Battee Urgeessaa galaafatan. Oromiyaan goota tokko dhabde. Hedduu nama gaddisiisa. Nama rifachiisaa, nama dhukkubsas. Waaqni maatii fi firoottan uummata keenyaafis jajjabinaa kennu. Maal jenna? Akka itti dubbannus hin beeknu. Mana maree bakka bu'oota uummataa federaalaatti miseensa kan ta'an Ustaaz Kamiil Shamsuus gadda isaanii ibsatanii jiru. Guyyaa idaatiin gadda akkanaa dhaga'uun baay'ee nama guba. Leenca keessan hin ajjeesinaa saree diinaatu isin nyaataa jedhan. Yaa Rabbii yooma duutii lammii keenyarraa dhaabbata laata jechuun gaafatu. Ammas qe'ee Oromootti gaddi seene. Gaazexeessituu fi hundeessuun miidiyaa Addis Standards Adaalee Lammaa akkuma namoota kaanii ajjeefamuu obbo Battee Urgeessaa gadda saba Oromoo kan biraa ta'uu barreessiteetti. Yaada ishee kan ibsattee Addee Tsadaaleen haati warraa ijoolleen isaa arfan akkasumas firoottan isaa du'a isaan qofa osoo hin taane reeffa isaa barbaaduunis garaan isaan madaa'e. Batteen nama siyaasaa cimaa beekaa fi nama falmii yaadatti amanu dubbisuu fi waa barachuu jaallatu. Gara jabina impaayirri borcamaan kun mormitoota siyaasaa irratti sirriitti hubata. Haa ta'u malee karaa nagaa falmachuu filate. Hanga warri ajjeesan bara baraan afaan qabsiisanitti cichaa fi kan hin cabne ture. Ammas qe'ee Oromootti gaddi seene. Nagaan boqodhuu jaal Battee keenya. Daandii qilleensa Itoophiyaatti gaafatamaan naannoo Siingaappoor, Awustiraaliyaa fi Niwuziilaand kan ta'e Injiinar Taliilaa Guutamaas ajjeefamuu obbo Batteen hedduu akka gaddeeruu fuula miidiyaa isaa irratti katabee jira. Wanta inni gadda isaa ilaalchisuun barreesses akkas jedha. Dhiyoo kanaaf bilbilee Taliilaa koo ana Batteedhaa hojii gaarii itti jirtutti jabaadhu. Anaan immoo xinnoo na dhukkuba. Qorichi dhibee kootii immoo biyya ati amma jirtu kanaa hin dhibu naan jedhanii. Maaloo bitee namatti naaf ergii yookaan ammoo yommuu biyya dhuftuu naaf qabadhu kottuu naan jedhe. Itti dabalees
Ameerikaatti namni naaf bitee ture garuu namatu naaf fidee dhufuu sodaatee achiis nama dhufu yoo beekte harkatti naaf qabatanii akka dhufan itti naaf himii naan jedhe. Anis Ameerikaatti nama fidee fi dhufu gaggaafannaan namni dhibe. Jennaanis deebisee akkasittiin jedhe. Waaqayyo inni ani itti amanu raawwatee si amaaruu dhiyootti walga'iif jecha biyya nan dhufaa biteensiif fidee dhufaa homaa rakkoo hin qabu ittiin jedhe. Amma akka tasaa gaafan miidiyaa hawaasaa irraa du'a isaa dhaga'u wayyootuun qorichicha dafee biraan hin ga'iin kana ta'ee jedhee baay'een lapheen kun na cabe. Dhukkubuma nagaa dhukkubsatee du'een se'e. Garuu gaafa miidiyaa irraa dhukkubsatee otoo hin taane harka namaan ajjeefamuusaa dubbisu keessa kootuu keessatti na dhiige. Miiraan dubbachuu hin dandeenyetu natti dhaga'ame. Wanta hin jedhu hin beeku. Ani dhugaa maal barri badduun jireenya caalaa du'ii mi'ooftu. Nu warra jiraatee du'a goototaa keenyaa lakkaa'u irra isaan warra du'aan tobbaafate jechuudhaan gadda guddaatti dhaga'ames ibsee jira. Walumaa galatti ajjeechaa bobattee ilaalchisee namoonni dhuunfaa dhaabbilee siyaasaaf mirga namoomaa biyyattiin alatti qaama mootummaatiin hanga ammaatti wanti taatee kana ilaalchisee bakka itti ajjeefame irraas ta'ee sadarkaa naannootti jedhamee homtuu hin jiru.